Ahmad culullee tokko fa'a akka re'ee hin obobsin, harree hin obobsin. Si jalaa dhaggeeffannaan harakaata hin godhin. Ahmad culullee eessa jiraa? Konkaan kun jazbaan. Ahmad culullee dhaggeeffadhu. Jasbaa maqaa ummataa hin nyaatin. Gowwaa irraan booda tate kiyyaa jasbaadha jechuu. Ahmad culullee addaabxu. Tokkoffaa, Taayyee hidhamu maal si gammachiise? Hin bilisoomte moo maali? Ati amma osoo biyyatti galtee jechuudha. Ahmad Cululee kun oduu fakkeenyaaf biyyatti galee jechuudha. Wallahi raggaxa Ahmad Cululee kan hin dhiisu. Jazbaa kana jechuudha. Haasawu isaatu jazbaadha. Ahmad Taayyeen dogongora fedhe akka namni Oromoo hunduu hin beekte, akka Taayyeen dogongoraa ta'e, akka Taayyeen nama arrabsaa ture, akka Taayyeen waa jedhaa ture hunduu nu beeka, namni hin beekne hin jiru. Ati ammoo baloo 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 baloo, Abiyyi goota, Abiyyi jagna, baloo. Habiibi, siyaasa yoo hin beekne afaan kenkee hidhadhu, zim jedhi ilaali. Ani kanaaf bilchinna barumsaa hin qabdanii, barumsa hin qabdan. Namni seeraan baratee, namni seeraan barumsi sammuu isaa raggaxe, bismaarii 12tiin barumsi isaa sammuu isaa kana bilcheesse, akka karaa deemu beeka. Siyaasa haasa'uun dura yoo barumsa hin qabaatini, kutaa 5, kutaa 6 barattanii fi hima haasa'ina gadi baaftanii hoboosina akka re'ee. Taayyee dogongoraadha, ee, Taayyeen dogongoraadha, garuu itti gammaduu hin qabdu. Bakka hidhe Abiyyi maal sii godhe? Yoo barbaade Baaleen maal godhaa ture? Abiyyi maal godhaa ture uummata Baalee? Achi dhaqee onnoo dhaabee fi warqii dhaabeef seeta bar ajjeesaa ture, dararaa tureeti. Uummata Arsii eengadda maal godhe? Abiyyi maal godhe? Ka lafarraa gubee, ka lafarraa xiqxiq godhee lafarraa darbe. Kanamaa sammuu kee keessa yaasin. Haadha Abiyyi, namichi kun abshaalaan isiniin jedhe, namichi bar beekaadha waan isiniin jedhe. Haara gowwaa akka kan keetiiti, gowwaa faaraa akka kan keetiiti jechuudha. Faaraa akka kan keetiiti, wallaahi gowwaa. Mucaan kun bakka hin jarjara, ani zariyyuu maqaan balleessi, inuma jarjara. Bakka gowwaa hobobsuu malee sirna haasa'uuf hin beeku. Sirna haase habiibi, hin muddamin, akka dubartii hin muddamin, suuta qassi qassi hin deemu ilaala. Siyaasa hoo baratuu barbaadde suutaan itti yaadi, haasofni an jedhu kun maalidha jedhi, sagalee tee horaabi, irra deebi'i dhageeffadhu, irra deebi'i dhageeffadhu, achiin booda gallakkisii jechuudha. Daddaftee futfut hin jedhan, akkuma hantuuta bishaanii badu hin futtisin, dhiirri hin futtiftu. Seeraanii heeraa fi seeraa wal qabsiisi dubbadhu malee Taayyee hidhamuun duraayyuu hidhamee ture. Taayyee isaa aaddis hidhamu. Dhiirri gaafa waa dubbattu waa ofitti murteessitee turte laa sii galaa miti? Hidhamuun dhiirummaadha. Waa dubbatanii waan garatti yaadansa osoo hin dubbatin odoo hidhamee amma gadhummaadha. Amma Taayyeen dubbate tana dubbatee hidhamu laal, seenaan tanuma isa yaada. Amma tanumatu Taayyee waraqaa irra barraa'e bakka bar. Abad eenyullee isa naquu jechuun, wallaahi eenyullee amma jecha Taayyee kana naqu, amma seenaa irra koree. Amma kunoo Taayyee yoo du'ellee, amma Taayyeen kun amma dhaqee eenyutu bira gootota biratti galmeen isaa barroofte jechuudha. Jechuudha jedhe tanaaf bar qondaalli mootummaan tokko jedhan bakka tanuma isa barreessa. Kalee ammoo gadhinnati isa torba yakkii kiisaan takkaasani torballee balleessu. Taayyeeni amma jecha tanumaan bakka ofirraa jisse, waan hoggaa 5 baxabbaxaa ture san jisse jechuudha. Kanaafuu please, warri Taayyee akkuma albaatan albaatii keessan qannasa. Hidhamuun dhiirummaa. Jawaaruu hin hidhame, hidhamuun jabummaa sii galee? Jawaaruu mootummaan hayyuun biyya jiru ni hidhame, hidhamuun dhiirummaa, qoraasuma dhiiraati. Yoo hidhamte malee namummaan argattu sii galee? Garuu an amma Taayyee irra goraan jiru. Ahmadiin kun gowwa gowwaa naasa'in. Billaa aleeka, sirii si dhageeffannee jennaan gadi bobba'ee hobobsa. Micaan kun maa arge hobobsa. Tigraayin deeggara, yoo Amaarri waa xiqqoo jette Faanoon achi geette jedha. Habiibi, yoo haasofte heeraaf seeraan haasa'i, keeyyata wajjin haasa'i, keeyyata irraan bayini. Yoo hin beekne nu sitti himna. Faara keeyyata irraa hin bayin, dhiirri keeyyata irraa hin baatu. Labsii keeyyata irraa osoo hin bayin hin obobsin gadi baate jazbaa. Horiidhaan abbaa uummata Oromoo kana jechuudha. Wallaahi. Amma rakkoon keessanii, rakkoo warra amma siyaasa qaaqnayyuu kun, hooloyyii biyya Arabaa jirtu tunneen, amma keeyyata odoo gaafatanii hin beeytu bar keeyyata. Keeyyata naase habiibi, siyaasni keeyyata qaba. Nama tokkoo hiyyate himattee jette, keeyyata 39n himatte, ilma namaa tokkoo himatte. Keeyyata ala hoo baate nama takka himachuu hin dandeettu. Osoo keeyyata hin beekin hin hobobsin akka re'ee asirratti baatanii. Ilmi namaa tokko Abiyyi maan namaa dalagaara wanni Seegalee. Us kacharaa. Namoonni kacharaan kacharaan na jalatti barreessina. Namoonni sammuun keessan hin yaadne, bal'iftanii hin yaadne, barumsa hin qabne, cal'isaatuma nyaadha, ka'aatuma deema, akkuma loonii gayyaa amanaa deema. Sammuu teessan galabbaxaa irra. Namni barumsa barate, namni barumsi sammuu keessa jiru, sammuu isaa olii gara ganaa garana galabbaxxii jechuudha. Dura duubaa yaada namni qaruu ta'e, namni barumsa qabu bilchinna qabaa jechuudha. Tap tap godha, hoolota mangistii. Tap tap godha, jaalatanii odoo hin ta'in giddi keessan tap tap godhan. Innaa kanaaf Ahmad Boorisha, Ahmad Culullee, of sirreessi. Of sirreessi. Habiibi, of sirreessi. Taayyee qeequu mirga qabda, garuu wanna hin taane hin muddamin. Dhiirri hin muddamtu, hin muddamin, akkuma bineensa ari'anii hin muddamin. Amma bineensi tokko dingata yoo ari'an jechuun, farda yoo itti yaabbatan, albaatiin gibbii san barreessa balleessaa jechuudha. Bineensa wallaahi albaatiin gibbii san barreessa. Ahmadiin kuni akka bineensaa ta'etu hin muddamin, ala bahii homa argite daddaftee albaatii kan kee gadi hin buusin jechuudha. Jazbaa. Zaka ta'e. Gowwaa. Dhiira gowwaa jechuudha. Wayii taayyee irraa gadi jazbaa. Nama bakkee mana diidaatiin namatti hin gammadan. Hin gammadin. Mana diinaatitti hin gammadin. Ola. Olonni biraan dubbatina ammoo. Ana gowwaa silkii irraa gabbuufna ana an dhiiruma gowwaa na jibbisiisa wallah. Dhiiruma haqli wayii irraa hin baranne na jibbisiisa bakka. Dhiiruma bakka sheeritti sii godha. Kana gowwaan gaafii kee jalaa iyyuu hin bahu, maal sheeritti ogote. Gummumaan beeku bara. Wallaahi Ahmed Culullee kana mee gaafii gaafadha. Waan takkaa hin beeku. Waan takkaayyuu siyaasa takka, siyaasni garana deema, garana deema. Firaashii boboraafatee ka'ee si'a bakka siyaasa. Siyaasni tartiiba qaba. Akkaataa qaba. Amma inni yoo haasaa oole, haga fedhe cambaa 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 oole, yoo fira hin qabaatin maal? Minim kileesii hin qabu. Rightii hin qabu jechuudha. Dirqama wanni haasoftu sun firee qabaachuu qaba. Namni keessaa fudhachuu qaba. Sii galee? Amma Ahmad Culullee siyaasa keessaa nama jabaadha. Saa akka siyaasaati asirratti anuu urgu biyya Arabaatiin dhufe isuma laala. Ani gaafuma tokko barreeffamni Ahmad Culullee shismas miidiyaa keessa galee dubbifamu hin agarre. Hin agarre bara. Wallaahi hin agarre. Maaliif? Barreeffamni isaa du'aadha bara. Ahmad Culullee jawaar wannan hin taane jawaariin harree walitti. Jawaarii walitti hin sine abbaa uma argita, hayyuu waliin nama herreegina. Jawaarii lammaffaa jedha. Amma argitaniin gootaa walitti hin herreegina. Amma namni dhiibi amma Culullee kana dabeessa gowwaa akka re'ee hobobsu achi deebee paartii bilisiginnaa deeggaru. Amma Culullee amma nu jawaarii nu godhaartanii godhaan keessan haa baddu. Hoolaadhaan. Billaa aleeka uuman taane haasa'ina. Amma walumaa galatti taayyee rabbi haa galchu. Taayyee rabbi haa baasu. Wallaahi. Ana garaa na nyaate, waa haqqi rabbi garaa na nyaate. Baay'ee garaa laafaa garaa na nyaate. Abba garuu hin jibba naan lafa jibba, garuu yoo hidhamu kana garaa na nyaate. Garaa na nyaate. Maaliif? Namni onneen tantee rahammatummaa yoo qabaatte, rahammatummaa wanna jedhamu san beektani. Ooloti isin maasiyaa dalattaniifuu rahammatummaa hin qabdani. Rahammatummaa wanni jedhamu isin keessa hin jiru waan sila ta'eef. Wallaahi ana amma garaa na nyaate taayyeen. Dhugaa rabbi garaa na nyaate. Maaliif? Bakka namni osoo dhugaa dubbate adaa ni du'a. Yaani ni dararama kan jiru sammuu kiyya keessa challenge godhe. Taa'ee amma kaleessa bitamaa ture, nama arrabsaa ture, girrisaa nu jedhaa ture, nama jawaarin qeequ keessa nama tokko, nama abaa'u arrabsaa ture keessa nama tokko. Mee ilaalame. Haa ummata kanallee arrabsuu, alaabaa Oromoo mana isaatti argamuu sunuu dhiirummaa tokkoof ilaalame. Amma gargariin hin dhossiti. Manaayyuu bitattee hin kentu amma Oromoon takka takka dhossottan keessa jechuudha. Wallaahi hin argitan. Amma kun alaabaa wayii mana isaatitti arguun kunuu dhiirummaa, kunuu gootummaadha bara. Raasaa keessa dhaabatanii qabsaa'anii bichaa miti bara. Oromummaa isaatu beekuuni mootummaa ta'ee alaabaa san mana argamuunu nama haqlii qabu, nama sammuu qabu keessatti kunuu namummaadha jechuudha. Amma odoo Ahmad Borishaa ta'e hin guba. Hin gubamu bilisiginnaa odoo deeggaree Ahmad Borishaa maannoo Ahmad Culullee hin gubama alaabaa san odoo amma Itoophiyaa gale jechuudha. Abiyyi lammataa nutti amma kunuyyuu inni nu jechuudha. Kanaaf taayee irraa gadi bu'a. Bu'aa gadi. Ijoolleen shawaa raggaxaa, ijoollee jimmaa warra taayee qeequ. Wallaahi raggaxaa raggaxaa raggaxaa, goota keessanii isinii waamama. Badaallee ta'u tolaallee ta'u goota keessanii. Seenaa isinii galma. Amma gootatti dabalattanii amma goota ofirraa raggaxaa, yoo kuulloo suuraa taayee gaggaragalchitu kan dhugaa rabbii garaa na nyaate taayeedha, dhugaa rabbii jechuudha. Kalaas bakka namni ni dogongora, eega dogongore irratti hin duulina. Oromoon Oromoo hoolaa taatanii namarratti hin duulina, dhugaa rabbii. Ani barreeffama keessaa barreeffama nama ija takkaan hin agarree ija takkaan barreessu na jalatti barreessina. Yoo barreessitan barreeffama akka nama bareeteetitti barreessa. Akka Nama barateetitti, akka nama mana barumsaa dhaqetti, akka nama abbaa fi haati seeraan barsiifteeti barreessa. Yoo barumsa gimmaasha baratte bayyee jedhu jira. Walaate girgira. Saariyyee. Akkam bulte, nagaa keetii, fayyaa kee? Dhalaan yoon deebi'eera ni si jalaa kaasuu baadhe. Kinoo Nigdi Baankii dhanaas fakkaata. Nigdi Baankii dhumaa $320 naa galchita. $320, 320. Waggaa 5 kana keessatti har'a taayyee silkii kiyyarra seen addunyaa kanarraa jechuudha. Balaan buute maaliif balaan buute reen bifa gurraachate malee maal ta'e habiibti indee dhiiroo bar hin tuffatani amma taayyee natu jala jala gadi bu'i taayyeerra gadi bu'i. Arsichaa ka jiru kun gadi bu'i arsicha sikkoo madda waa'ee toone taayyee anatu jala jala. Si galee. Kennaa kiyya. Maa miira keessaa baakaa miira keessaa baa. Mee barreessaa mirga namummaa isinii kenna. Barreessaa mirga namummaa beektanii mirgi ilma namaatii kennan tokko beektanii mirga namummaa. Ani osoo Oromoo tana natti kennanii jechuudha. Wallaahi wallaahi osoo saba kana natti kennanii jechuudha. Carraan naa godhu osoo saba kana natti kennanii nama biraa hin hidhu. Ani uummatuma tuktukii kana hidha. Odoo carraa wayii rabbiin naa kenne, carraa wayii odoo rabbiin aanguma daqiiqaa sa'aa 2 naa kenne. Badasi baqara. Uummatuma tuktukii kana dhabamsiisa. Allah Oromoo jedhamu kana bakka takkatti as guuree ankaawwantii gara nagaatti hin hidha bakka jirtutti bakka jirtu ijoollee Oromoo tana bakka uummata tuktukii irraa kana jechuudha. Damshaashaa jechuudha. Isin dha. Danii achi maal godha seeta? Nama jaaladhu kana aangoo itti kennu. Ani osoo du'e dubartii aangoon kennu odoo carraa aangoo argadhe odoo addunyaa nana hayyuu feete taate doktora feete odoo taate dubartii aangoon kennu. Minim never ever ittiin kennu. Ittiin kennu dubartiitti aangoo osoo du'e. Laama taayyee arrabsuu jettani namni taayyee arrabsuu jettu dhugaa rabbi akka naan mirga namaa eega bara nama seeraa heeraan qeeqa malee arrabni seeraa miti laala taayyee arrabsuu jettani amma ijoolleen ergattan kun mee maal isin godhe ofiitiif mana hidhaa keessa jira namichi dhaga'eellee barreeffama ofii ka durii sanillee isin hin barreesse ofiitiif qilintoo ceesa bakka. Amma taayyeen haga waggaa tanallee achuma jira. Waggaa 2n tala waggaa 5 tanallee hin baasu. Maaliif Oromollee akka duraa sagalee biraan qabu kun Oromoon kun uummata waa gannama hin dhiibne viidiyoo isaa kakalee inni haasa'e share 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 gootee duno duula rabbanaarti. Isinii galame. Ol na suuqe.